بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني وإياكم وجميع المسلمين والمسلمات من النار. إبدأ في إر ربنا قانوها باسو. إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، أبوليان إسلاما إرسته دبرتين لا فجبا في بيكا ولا لا كيتي ولين أردي ربي سكاه مرت كبكا هل كان اتدكن يسي في قيان اتئب سجرت مرت بكا أدون تين نسبرة جيت مرت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واني أبولي نقول جمد توكوتشا funyoo takkitti rabbi nuu kennee maraan qabadhaa nuun jedhe ta isiin tokkochummaa rabbii taate. Ergasu obboleeyyan nu godhe rabbi jalla wacalaa nasiihaa walii dabarsinu qalbii irraayye arrabaanii miti atillee qalbiin caqasi waan jedhamuuf jecha maa kharaja min alqalbi wasala ila alqalb. وان قلبي الرابهتو قلبي سينا واني الرب الرابه قلبي سينو الله قد انقبلو هاسويني اتسينو في ديمنو إما لديرتو الندور جرا دار آخراهن موضوع ما تدوري الآن الراهاس وانو يو ربي في التوبة توبة. أخي الحبيب وأختي الحبيبة، أبوليتي يجالتمت أبوليسك يجالتما، ها هي رسالتي القصيرة. إرجانتي يا جبابدون تجركيتي تدمتو، وكلمتي القليلة جتك يتك أنجر كيتي تدمو، تخرج من قلب يحبك في الله راجيا لك الخير في الدنيا والآخرة. قلبي ربي جتش ربي جتش خيري سياد سجالة إرى بات دنيا في آخرة اللي ملكي في ويوما في ألفني أناسيل اللي والبراء أكمر مفجتش. ناصها لنفسي ولنفسي روحيتي يا روحتي يا نصيها قد آهالتهين سدبسا قلبنا كني فأنت عندي بمنزلة نفسي. روحنا كيس جرتو في أتي أنا غراغرما وان إن في جتش. روحتي يا في أتي أنا غراغرما وان إن في جتش. نصيها نرى ديمو أنا الرا ناديما روحتي يا روحتي يا ديما وان أتي روحتي يا تاتي في جتش بك جرتو مرت. لعل الله أن ينفعني وإياك بتلك الكلمات. أنا في سلة وأن الراديم كان رب فيدون حقيقة وان تهف جتش. فيكون موعدنا على الحوض لنشرب سويا من يد الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا ظمأ بعدها أبدا. هرك نبيك إن إر محمد عليه الصلاة والسلام أكولين أتشتي والجنة Harka isaanii irraa harka isaanii irraa hawdii Rasuula Rabbii dhuynee dheebuu baanuuf jecha dhugiitii ba'da isiitii nuufii dheebuu walitti hin deebine. Kana tahuudhaaf ati nama ma'asitaayaa tayuu of beekuun dirqama. Eerga ma'asitaayaa tayuu beeyte gara Rabbii keetiititti deebitee warwaachutu sirraa eeggama. Gara Rabbiititti deebitee warwaachutu sirraa eeggama. Tanaafuu jedha Rabbi jalla wa'alaa yaa cibaadii akkana siin jedha bar. Yaa abdu siin hin jenne. Tokkochan dubbifne mara dubbise. Kana waliin ammoo tunuyyuu dubbii kabajaa fi hormata of keessaa qabu si dubbise Rabbi jalla wa'alaa. Gabroowwan tiyya siin jedhe. Gabra waan ati gabricha waan ati gabbartuu siin hin jenne. Gabricha ruuhii isaa siin hin jenne. Gabricha fedha isaa jala deemu siin hin jenne. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إنه نما دام أكا ربي تت. إنه نما قرص أكا ربي تت. إنه نما هما أكا ربي تت. يا قبروانتية كروهي أفي الرتمي دارا والتنيه معصيات كان جل ربي جل وعلا بل سنجتني بقتني في أرتني لتنا برو في إفتان توبتا في أما اتدابي إيه توبتان حرام ربي كيس قد فقاتنا رحمتك يران إجباتنا نتدابي أجل ربي جل وعلا. osoo macaasiin tante lafarraa duumessa geetteellee rahmata kiyyarraan ijibbaatini deebi'i jedha rabbi gara kiyya jalla wacalaa. إن الله يغفر الذنوب جميعا معصيات دليده ملو إسيتو إيفما سيته أنا تجهي اتكاب جل ربي جل وعلا معاصي كان كيهن داهو إيفما سيتهن جهيك يا وانتهف نتدي بإسين جل ربين ربي تدي بيوبولي سكية جرى ربي دي بيوبولي تيتية هيا بنا ها كانوا جهة توبة بل بل تبنا جرتي أصن شوفمني شوفمو في دمتي أصويسين هن شوفمني جرى توبة تتي جرى توبة. إن الذنوب والمعاصي يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه إن الذنوب والمعاصي لتصيب قلب العبد فتضعف الغيرة في قلبه فلا يزال يتحراها حتى تخرج الغيرة من قلبه كليا فيكون كالديوث وهو الذي يرى المنكر في أهله ويقره. ولا تنسين يا أخي بأن الغيرة من الدين. معصيان فرق أني سري في براتي في فراشة قد أني نفان أوني ولين فرومني وججران نتوني قلبي تنتيق القلو بريدا يو اتدد بيتي هنا فاكي ستي أجيفتي جرشين أتي معاصي سنتي ددبئو إرايو كنفنتاتي هنا فاسكين ستك أنجرستسان هندمان سكين سابافتجا إرجع هنا فان إذا كيس سابه نمني تكملتيا أكا ديوثا تيا ديوثا جتشون نما من أفيتتي منكر أرجع إما جلسوا وإن أتبيكوك أبدو بكا كانتي هنا فان دين الرأي الغيرة من الدين هنا فان دين الرأي فلا دين لمن لا غيرة له لا دين لمن لا غيرة له نما هنا فان قبني دينا ننجرو لكمني يو ببولي فرة يا جد أورمون سلبني يو ببولو فرة يا جد أورمون سهي كلي ربي نقبرو مي إفته Ka yoo ijji tantee waan badduu argitu rifattu. Ka kalee saffaa badaa miilli kee yoo dhaabate rifattu. Ka yoo kalee macaasii xixiqqoo balleessitu nayuu turte. Adada sitti dhuftuun fira sii taateet dhiiga keetii fi qalbii keetiin haraamni Rabbii wal tahee firoomfattee haraama gugurdaa ar'a Rabbiin saalfachuu dhabanii hedduun namaa keessa taree bobba'ee dheedee galaa jira ikhwaa fillaahi. Waliyaazu billaah. Kanaaf haa deebinuu jiha Rabbii keennaa natti aydacha'aa jedha Rabbi jalla wa'alaa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Deebi'aa gara Rabbii keessaniititti isaa masakamaa. Naa masakamaa jedha Rabbi jalla wa'alaa. Istaslim lillah. Rabbi masakame. Idan Islaama waan taateef ati. Islaama jechuun waan addaa. Islaamummaan waan addaa. Islaamummaa jechuun huwal istislaamu lillaahi bittawxiid. Ati Rabbii masakamuudha isa tokkochoomsuudhaan. Isa tokkochoomsuudhaan. Waan amma kalee dheengadda dhufe ka gabbaruuf jala yaatu kanaa miti. Waan kalee dheengadda argame ka gabbaruuf jala deemtu kanaa miti. Rabbii gaafa wahuu hin jirre jiru san tokkochoomsuudhaan. Rabbii waan amma hin jira jedhan kana hunda achii as argamsiise kana jala deemuudhaan isa tokkochoomsuudhaan ati Rabbii masakamuudha. Wal-inqiyaadu lahu bixxaa'a Rabbii masakamuudha ishi haala isa jette marhaban Rabbii kiyyahu. Siin malee bayan qabu. Situ fagorraa na fidee asiin na ga'e. Salphinna irraa ulfinnaan, dhabama irraa argamaan, beekomsa, wallaala irraa beekomsaan, dhabaa fi deegaa fi hiyyummaa irraa durummaan namni na gahe sihi jettee ati Rabbii masakamuudha jalla wa'alaa. Maa hin dagatte haadha tiyya gaafa haatetii fi abbee ujoollee ati eessa jirta? Gaafa akkoon teetii fi akaakayyuun kan kee ujoollee haatetii fi abbee eessa jirti? Achii si fidi Rabbi. Irji ilaa rabbika yaa akhii. Macaasiin, dhunuubni, zulmiin, xughyaanni wanni ar'a namni hujii jedhee nafaan dhawatee kakalee fafatti namni laalu. Kakalee warri diinaa, warri hikmaa, rabbaaniyyoonni waan hin malle jedhanii isa laalan ka ardha ilmi lafaa fuudhee hintalti lafaa fuutee itti fayyadamtu itti ooltu kuni guutuun meeshaa cabsee sakaalee diina keetii lafa si godhu. Yoo diina qabaatte haraamii yoo taate ati osoo dhukaafni tokko sitti hin banamne sihii ma'asiyaan caccabsitee butuchitee laamshessitee lafa keette achuma si argata diinni. Diinni namaallee diinni shayaaxiinaallee. Kanaaf warra bayaati Rabbi nuun haa jedhu, hikma Rabbi nu haa waffaqu, obboleeyyan keenna bakka jirtanitti, bakka manaa baataniif geettanii, tuubuu ilaa Rabbikum. Hamilee diinaatitti geettanii, hamilee diinaggeetitti geettanii, ulfinna duniyaa aakhiraa argattanii, ka nama caaltu of agarta, dubbattu dhagayamta, laaltu fagotti argita. Rabbitti deebi'i, jidduu teetiif jidduu Rabbii araarsi. Anib ila tutub ila mawla'aka wa rabbik wa aniibu ila rabbikum wa aslimuu la min qabli an ya'tiya an ya'tiyakum al'adhaabu baghtatan wa antum laa tash'uruun. Osoo azaabni Rabbii dafxaa sitti hin dhufne. Al'azaab subhaanallah. Osoo azaabni kiyya dafxaa sitti hin dhufne osoo ati hin beeyne jalaa natti deebi'i siin jedha Rabbi jalla wa'alaa. يقول سبحانه فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا الآية أخي في الله أختي في الله wadaajota keenna warra waliin duuti nu hedduu warra waliin du'a hennuu wayaa obboleessa kiyya ka halkan ati duutee mana bulte sihii jaalatamaa sihii bareeda Ka si ulatan urgooytu, ka si dhungatan mi'ooytu, ka si laalan bareeddu, ka yoo dubbattu duniyaan si jalaa cal'iftu, sihii halkan ati duutee mana bulte haa abbaa shanee kiyyaati jettee haati mana keetii si bira gad hin irkanne. Akkamitti of laalta yaa akhii fillaahi? Akkamitti of laalta yaa obboleessa kiyya? Sihii gaafa sakraa du'aatiin qabame akka afaan addaan sin goyne gool'ee jalaatii fi ta gubbaa haadaan walitti hidhanii afaan kee walitti dhiiban. Sihii meeshaa tahee harka raasaa walitti guuran. Miila dakanaa walitti orraran. Sihii meeshaa tahe ka aanaan kan kee boohee gara itti qabatan wallaalanii na argisiisaa jedhee argu malee jedhee mee haa argu jalaa deebi'aa yoo jedhan huccuu jalaa raranii yoo sitti argisiisan ati kakalee sanii miti. Hin urgooytu. Hin bareeddu. Hin mi'ooytu. Jussa janaaza taate harka abbaa biraatti olii gad si oofa. Maaltu jedhama beeyta? Mee way waa irraa bayanii laalaa je'an. Maa dagatta waan kana? Mee way waa irraa bayanii laalaa. Sihii kaleessa wayta ati mana fincaanii dhayxu namni sin argin dhiiras tahee dubartiin. Sihii kalee hayaa'a ilaala namaatitti haajaa hin fixanne ar'a harka abbaa biraatti olii gadi si oofa. Mee way waa irraa bayanii laalaa jedhan owraa keessaa haqanii yaa akhii fillaahi. ولهذا كله علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. ربي كأن صدأت من الهاجرات. ربي إن صدأت. ربي إن صدأت. ربي إن صدأت. معصيان هريتي سسائي سني كنت ربي صدأت. حرامني ربي هريتي سسائي سني كن ربي صدأت. Mootii fixatuuf deemtanii, hayyuu fixatuuf deemtanii, aqliin isin doomuuf deemti, qarri keessan dhawame, qarri keessan doome, wanni mootuma isinirraa fuudhu ma'asiyaa fi dhanbi, wanni qara keessan tuqu ma'asiyaa fi dhanbi, ana malee jedha ana malee. Ana malee wanni si jechisiise bilii ma'asiyaattu si fixe. Akkamitti si malee yaa akhii nama sin tahintu jira. Tub ilaa mawlaaka wa rabbik buqqa'i irraa. Iqlaa min adhunuub dhanbii irraa buqqa'i. Yaa Rabbi jedhiin golgola halkanii niitii raffisi. Ilma raffisi. Luqqa'i niitii urgooytuu san jalaa gadi. Firaasha oo'aa san jalaa gad luqqa'i. Akka isiin sin dhageennetti dhufe Rabbii kiyya jedhiin eeybii tiyya homaan hambifannee fidadhee dhufe jedhiin ka akka kiyya beeku hoo jedhiin. Ka akka kiyya beeku hoo jedhiin ka waan an yaade na argeo ka waan an nyaadhe na argeo ka waan an dhuge na argeo ka waan golgola halkanii uffadhee ani balleesse na argeo ka funyaan ani bute na argeo ka ija an micciire na argeo ka hidhii an micciire na argeo marti nu si bira jirtiimi oduun tiyya jedhiin Rabbiin jalla wa'alaa osoo sitti dhufee hin daadimanneen dura kitaabni kee وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. تراه يقرأ ويقول ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mootii duniyaa fi aakhiraa taata, wayyicha duniyaa fi aakhiraa taata. Garaan kee hintalaa korma faaydaa qabu amma jismii kee irraa gurbaa ilma faaydaa qabutu baya. Jidduu keetiif jidduu Rabbii tawbaadhaan qulqulleessi akka sii fi Rabbi walitti baatan. Sihii akkasii santu qabamee taa'a buqqa'i keessaa osoo guyyaan kun sitti hin dhufne. Wayaa obboleettii tiyya sihii urgooytuu, sihii mi'ooytuu, sihii bareedduu, guyyaa gaafa ati duutee mana bultee sihii jaalatamtuu haadha shanee kiyyaati edanallee taatu addan bulchu jedhee si bira gad hin irkatu abbaan warraa. Osoo ati siree janaazaa gubbaa buutee biyyee hin seenne wanbeetoo gaanfatan. Warra kee dubbisanii karra nurraa banaa jedhaniin osoo ati biyyee hin seenne obboleettii tee nikaaha godhan. Tee oduun dhokatte. Balleessite yoo tahe badii tee waliin. Tolchite yoo tahe tolchuu kan kee waliin Rabbii keetiin wal geette kuno. Osoo guyyaan akkanaa Booroo lahdii, mana qabrii ka achi siqii hin qabnetti Rabbi sin finne. Qallaba mixii osoo hin taane, qallaba konfii osoo hin taane, Rabbiin Rabbitti toobadhu. Fatub ilaa mawlaaka yaa insaanu min qabli an yafuutaka zamaanu. Osoo yeroon sin tarre, osoo waytiin si jalaan tarre, gara Rabbii. Cibaadallaahi, gara Rabbii. Warra ijaan balleessite hoo gara Rabbii. Wanni ijji tee dalayde Rabbi bira jirtii. Wanni gurri kee caqase, wanni afaan kee dubbate, bakki miilli kee dhaqe. Subhaanallah. Subhaanallah. Galmeen kun akkasitti gara hin galfamne Rabbi biratti. Akka hin nadaamoyne, akka hin seenoyne, warri billiitii ofii 360 haraama Rabbii irraa tiiyse wayta milkaahee firdowsiin qubate, akka khasaaraan si tuqee jahannamiin keessaa hin boonne. Narji ilaa mawduu'inaa, Rabbi nu haa tiiysu. Aw taquula, aw taquula yaa hasrataa alaa maa farrattu fi jambillaah. Tub ilaa mawlaaka yaa akhi. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Osoo ruuhiin tee lallabdee hin jenne, yaa seenaa kiyya, yaa nadaamaa kiyya, yaa adaba dhabuu kiyya kakaleessaa, yaa daangaa Rabbii irraan tarkaanfachuu kiyya kakaleessaa, maal taya, lafatamtu na fuudha, maal taya, osoo nafseen tee hin jenneen dura gara Rabbii. Ani ardhan tana tahe arkaleessa tahee jira, nama dhugaa Rabbii irraa allaaggaxuu fi cooruuf mataa itti dhaabu tahee jira jettee osoo ruuhiin tantee hin nadaamoyne, osoo ruuhiin tantee of hin aalanne, ila tawba, ila tawba. Rabbi warra tawbaa jaalata. Rabbi warra tawbaa jaalata. Inna Allaha yuhibbu tawwaabiin ويحب المتطهرين. يا أخي في الله، biyyarraallee fagaattu Rabbi irraa hin fagaanne quba qabaadhu. Haate irraa fagaatte malee, abbee irraa fagaatte malee, biyya itti dhalatte, bakka hobbaatiin ta'e itti awwaalamte irraa achi siiyxe malee, Rabbi irraa hin fagaanne quba qabaadhu. Rabbi quba si qaba. Rabbi quba si qaba. Lafti ragaa, jismiin kee ragaa. يقول سبحانه: يومئذ تحدث أخبارها. Ardiin tuni yawmii qiyaamaa haasawa ofii haasoyti jedha Rabbi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sahaabaa ofii gaafatanii, beeytuu maali haasoyni dachiidhaa qiyaamaa jedhaniin. Hin beeynu yaa Rasuulallah. فقال صلى الله عليه وسلم: فإن أكبارها أن تشهد على كل أبد أو أمة بما فعل عليها، تقول: فلان فعل علي كذا في يوم كذا وكذا، وفلانة فعلت علي كذا في يوم كذا وكذا. Ebaluu ebaluu waan akkanaa narratti dalage, waan akkanaa narratti dubbate, gocha akkanaa narratti raawwate jechuu. أخي في الله، ارجع إلى ربك ومولاك. Ol ka'i, ol haa kaanu, nu martinu haa kaanu gara tawbaa haa kaanu. Abbaa biyyaa taana, abbaa lafaa taana, abbaa diinaa duniyaa taana, abbaa biyyoo taana, tokkochummatu uumama, waliigalatu argama. Bayatiyya Rabbitu beeka jedhi. Guyyaa soomaan ooli, halkan dhaabataan buli, akkanattuu bayatiyya Rabbitu beeka jedhi. Anas si caalan jedhin, anas sirra beekan jedhin. Situ narra beekaa namni siin haa jedhu, situ na caalaa namni siin haa jedhu, anan nama caalan jedhin. Korma ballaa taata. Kormi ballaan gara gaafaatiin kora jedhe Oromoon. Hafuura keenya Rabbi haa urgeessu, gatii Rabbi nutti haa godhu. إلى التوبة، إلى التوبة، إلى التوبة. إخوتي في الله، haraama Rabbii dhiyanan godhatina. Sibira bubbullaan halaalan sehin. Salphinni yoo bubbule fira taya, salphinni yoo bubbulu fira taya jedhe Oromtichi. Nafseen tante xooxeffataa dhayxee haraama Rabbi yoo fudhattu nafaan dhawattii, hin nafeeffattii. Eega keessa lixan keessaa deebi'uun fala fedha. Shayxaana keessa si oofa. Najisa kaan irraa kaan, najisa kaan irraa kaan, kaan irraa kaanitti akka sin dabarsine yaa akhii fillah. ولهذا كله علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. نرجع إلى الموضوع. obboleessa kiyya mee ofaa soysiisi, ofaa soysiisi. Mee ulamaa'ni hikmaa waan jedhu: الناس إلى ثلاثة, namni qooda sadi jedha. عالم, warra diinaati, وعاقل, warra boca isa Rabbi tolchee daangaan lafaatii fi daangaan namaatiif tiyyallee sirratti amaana. Arrabsamullee hin ifatu, hin xooxeffatu. Xiqqeeffamullee hin ifatu, hin xooxeffatu. Dheebatullee, daarullee, nama xaara, nama ifaaja malee hin xooxeffatu, hin xooxeffatu. Eegasii inni itti aanu eenyunni بعد aalimaatii fi caaqilaati? ولباس الأرض, uffata lafaati. Ummata haajaan isaa nyaachuu, dhuguu, bobba'uu, galuu, uffachuu, dubbachuu, zambarxaxuu, isa kana. Isa kana yoomii qiyama Rabbiin kenna qooda jinfuu kana miizaana isaanii hin kennu jedhe Rabbi جل وعلا. Kanaaf uf qopheessi, uf qopheessi, ol ka'i, ol ka'i. Bakka manaa baateef geetta. Karatti haftee macsiya karatti si hambisaa jira. Miilli si furdate, amalli si ulfaate, macsiya sitti ulfaataa jira, macsiya duyda si kutaa jira. Golgola halkanii rafin, golgola halkanii rafin. Golgola halkanii lafee duydaa caccabsee butuchee akka lafa sin kenne macsiyaa يا أخي في الله. Kanaaf mee golgola halkanii ol ka'uu hin dandeettamoo hin dandeettu? Of laali. Dandeette yoo tahe xuruu jirta, alhamdulillah. Hin dandeenne yoo tahe maaltu duyda si kute? المعاصي والذنوب, haraama Rabbii tuyyuu duyda si kute. Namni haraama Rabbii nafeeffate, nafaan dhawate, namni haraama Rabbii nafaan dhawate golgola halkanii ol ka'ee hin dandayu. Wayyooma Rabbi nuu haa muru, ulfinna Rabbi nuu haa muru. Ijoollee golgola halkanii maqoo Rabbii teettee gaafattee argattee Rabbi nu haa taasisu. Ijoollee walgeettee Qur'aana qaraatu, ijoollee garteetiin oduun isii Rabbitti ol yaatu, ijoollee ifaajee isiitii karte samaawaataa banamte, ijoollee oduun isii gurra isii bira ol hin tarinii miti, ijoollee oduun isii lafana jiruu miti, ijoollee lafanaa isii faarsan ka irranaa isii faansanii miti, ijoollee lafanaa isii sodaatan ka irranatti gatiin qabnee miti, ijoollee jidduun isiitiif jidduun Rabbii nagaya, ijoollee ifaajeen isii Rabbitti ol yaa'e, ijoollee oduun isii Rabbiin bira jirtu Rabbi nu haa taasisu. Wayyooma Rabbi nu haa muru, ulfinna Rabbi nu haa muru, oliin Rabbi nu haa deemu. Bakka jirtan maratti aamin jedha. Oliin Rabbi nu haa deemu, oliin Rabbi nu haa deemu. Rabbi lafa nun kaahin nama heddu lafa kaa'e. Rabbi nun shaarin nama heddu shaare. Rabbi nun xireessin nama heddu xireesse. Rabbi nun deeysin nama heddu deeyse. Ee, ulfinna Rabbi nu haa muru, wayyooma Rabbi nu haa kennu. Ijoollee yoo gaafatte Rabbi irraa argattu Rabbi nu haa taasisu. Balaa kaabaa kibbaa, ka dhiyaa fi barii, ka ardiif sama'ii, ka halkanii guyyaa, ka roobaa caamaa, ka afaan banii Aadam dhalaa kormaa irra deemu, ka afaan shayaxiinaa dhalaa kormaa irra deemu, kulli hijaaba Rabbi nurraa haa godhu. Hafuura keenna Rabbi nu haa urgeessu. Obboleeyyan keenna bakka jirtan mara taqwa Rabbii qabadha, tartiibatti deebi'a. Wayyooma Rabbi nu haa muru, hikmaa Rabbi nu haa waffaqu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء ومن شماتة الأعداء وغلبة الدين وقهر الرجال يا رب العالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري كله واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Anallee nama duniyaa fi akhiratti ulfinna Rabbi isaa muru Rabbi na haa taasisu. Akka ambaaraa daajibicha sadaqadheen qabu, birri sadaqadheen qabu, haasawa haasawu kana Rabbi bira heda ka fuulli Rabbi itti naa kajeelame Rabbi naa haa godhu. Aamin naa jedhi. Rabbi si haa milkeessu naan jedhi. Nama amba fayyadee ofii gubatee sute akka Rabbi nan taasifne, nama ilmoon tiyya waan diinaa kanaa dubbattuu fi ulee kana harkatti fudhattu akka Rabbi naa taasisu aamin naa jedhi. Simararraa kormi barakaa qabu haa bayu, simararraa hintalti barakaa qabdu haa baatu. Ilma garteetiin waan fafa inni dalageen saffaa galtu Rabbi sirraan baasin. Hintala fafa isiin dalaydeen saffaa galtu Rabbi sirraan baasin. Gatii Rabbi nutti haa godhu. Wayyoomaa fi ulfinna of bira Rabbi nuu haa muru. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.